Bakka jirtan marattuu nagaan kabajaa fi jaalalaa isiniif qabnu isinaa ga'u daawwattoota keenya kabajamo. Filannoowwan OMN itti tumsitan garaagaraa isiniif mijeessinee jirra. Kanneen keessaa tokko miseensa OMN ta'uun OMNiif karaa fuullaadhaan kan itti tumsitan filannoo miseensummaa kan YouTube keenya irratti argamudha. Fuula YouTube bana OMN jedha kataba. Loogoon OMN bakka jiru cuqaasaatii piroofaayilii YouTube OMN argattu. Miseensa OMN ta'uuf filannoo subscribe OMN jettu cinaa join mallattoo jettu cuqaasa. Bakka kanatti filannoowwan arjoomaa isiniif dhiyeessa. Doolaara tokko tuqaashanii kaasee filannoowwan garaagaraa dhiyaatu hordofuudhaan arjoomtanii miseensa OMN ta'uu dandeessu. Miseensa OMN ta'a miidiyaa kana cimsa. Tumsa gootaniif yoomillee galanni keenya dachaadha. OMN ijaaf gurra uummataa. Ashamar ka fuudhee kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Network oduu guyyaa kanaaf qopheeffanneen isinitti hima oduu kan isinitti hima sirrii sabaatiin. Oduu keenyaa jalqabaatiin pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa kabaja ayyaana Irreechaa bara 2024 irratti diyaaspooraan Oromoo akka hirmaatuuf waamicha taasisan. Obbo Shimallis Abdiisaa ayyaana Irreechaa bara 2024 ilaalchisuu waamicha karaa marsaa hawaasummaatiin taasisaniin kabaja ayyaana Irreechaa bara 2024 kana irratti hawaasni Oromoo biyya alaa jirtan gara biyyaa dhuftanii akkan wajjin kabajan waamicha onne irraa madde isiniif dhiyeessinaa jedhan. Irreechi eenyummaa fi achii dhuftee keenyaati kan jedhan obbo Shimallis Abdiisaa irreechi hafuura sochaa uummata Oromoo waggoota 1000 of keessaa qaba jechuun hambaan seenaa fi duudhaan badhaadhe kun addunyaa kana irra eessa yoo jiraanne edda dhiiga keenyaa keessaa kan naanna'uudhaa jedhan. Sirni ayyaanicha araara jireenyaa fi dila dilbii arganneef galata uumaa keenya waaqaaf qabnu akkasumas marartoo waliif qabnu ibsachuuf xurrii abbootii keenyaa argachuuf akkasumas hidhata cimaa dachee nu baattu waliin qabnu haaroomfachuuf carraa nuuf kenna jechuun ibsanii jiru. Waraanni waliinii Itoophiyaa keessatti adeemsifamaa jiru cabiinsa diinagdee qofa osoo hin taane cabiinsa seektaroota fayyaa fi barnoota olaanaa hordofsiisee jiraachuusaatti dubbatama. Naannoon guddichi utubaa diinagdee Itoophiyaa ta'e Oromiyaa keessatti waraanni waggoota 6 adeemsifamaa jiru miidhama namoomaa fi waraanaa dhaqqabsiisuun cinatti humna oomishaa fi oomishtummaa ogguruun akka qaala'insi jireenyaa dabalu taasisee jira jedhu ogeeyyiin diinagdee. Kutaalee Oromiyaa waraanni keessatti adeemsifamaa jirutti hojiin qonnaa fi oomishaalee garaagaraa akka addaan citee waggoonni 6 darbanii jiru kan jedhan maddeen kun ammoo hawaasa rakkoo midhaan nyaataatiif isaan saaxiluun cinatti biyyattii hanqina dhiyeessii midhaan nyaataa akka qabaatu taasisee jira jedhan. Gama biraatiin ammoo seektaroonni akka fayyaa fi barnootaa biyyattii keessatti cabiinsa olaanaaf saaxilamuun dhukkubni akka babal'atu yoo taasisu daa'imman hiree barnootaa dhabuun daandii irratti akka hafan taasiseeti jira. Maddeen bakkoota garaagaraatti yaada OMNiif kenneen akka jedhanitti mootummaan rakkoo diinagdee fi seektaraalee garaagaraa mudate kana furuu waraana naannicha keessa akkasumas guutuu biyyattii keessatti adeemsifamaa jiru mariin furuu qaba jechuun gaafataati jiru. Mootummaa fi waraanni bilisummaa Oromoo kutannoo fi murannoon gara marii araaraatti deebi'anii uummata nagaa dheebote kanaaf furmaata fiduu qabu jedhan namoonni kutaalee Oromiyaa garaagaraatti yaada OMNiif kennan. Uummanni Salaalee duratti bahee rakkoo jiru ibsee araara haa labsu malee Oromiyaa guutumatti nagaa hin qabdu araaraa fi nagaa feetii jedhu. Ammas akkuma kaleessaa wal himachuu fi wal qoccoluun fala hin fidu waan ta'eef qaamoleen lamaanuu ejjennoo qaban uummatatti beeksisanii gara mariitti deemuu qabu jedhan. Waboon araara buusuuf kutannoo isaa ifaan ifatti uummataaf ibsee mootummaa waliin araaramuuf durii akkamii lafaa qabaa mootummaan hoo waboo waliin araara buusuuf hangam deemaa jira kan jedhu uummanni ejjennoo qaamota lamaanii ifatti beekee gara mariitti akka ce'an barbaada jedhu. Hanga akkas hin gooneetti qaamoleen lamaanuu dhimmi uummataa dararaan uummataa mancaatiin qabeenyaa fi lubbuun namaa guyyaa guyyaan darbuu irraa dantaa hin qaban jechuudha jechuun yaada isaanii ibsaati jiru. Godina Salaalee aanaa dharraa gandoota adda addaa keessatti aleelli humnoonni finxaalii fannoo taasisanitti ufee jiraachuu jiraattonni himan. Kallattii meettaatiin ganda jirru daadam ganda danbii birjeem kaabii gololchaa keessatti manneen uummataa gubachuu fi uummanni qe'eessaa irraa buqqaafamu himaniiti jiru. Kallattii maraan haleellaa uummata irratti banamee jiraachuu jiraattonni himaniiti jiru. Guyyaa kaleessaas ganda jirru daadaa keessatti hanga galgalaatti haleellaan kun itti ufee jiraa jedhameeti jira. Uummanni ganda jirru daadaa waliif birmatee yeroo ittisutti raayyaan ittisa biyyaa uummata irratti dhukaasa banuun miidhaan dhaqqabuu himaniiti jiru. Humnoonni finxaaliyyee kun kallattii adda addaan wal waamuun imala gara dharraa yookaan adaree jechuun haleellaa taasisaa jiraachuutu himame.
godina arsii lixa aanaa dhaabbaa keessatti dararaa fi hidhaan namoota nagaarratti raawwatamuammallee akkuma itti fufetti jiraa jedhame. Ganda weegee harannaa jedhamu keessatti dabaloonni gandaa waraana mootummaa wajjin ta'uun hawaasa irra deemanii saamicha garagaraa raawwataa jiraachuu isaanii maddeen himaniiti jirom. Dabaloonni akka Seyfuu Hasan, Abaadir Irboo, Tamaam Mohammadii fi Mohammad Qaaluu jedhaman waraana mootummaa qabatanii jiraattota nagaa reebuu fi saamuun shororo keessaa jiru jechuun maddeen himannichi maniiti jirom. Namoota nagaa mallaqaa fi horii qalmaa gaafatanii yoo isaan didan hariiroo waraana bilisummaa oromoo waliin qabda jechuun reebinsa akkasumas ammoo hidhaa irratti raawwataa jiraachuu isaanii himani. Gochoonni akkanaa kun irra deddeebiin irratti raawwatamaa jira jedhu jiraattonni ganda sanaa. Oduu keenyaa xumuraatiin godina addaa saba Oromoo Walloo Aanaa Harxummaa Fursiitti namoota maatiin isaanii haleella humnoota Finxaaliyyii Faannoo dhabaniif deeggarsi midhaan nyaataa taasifame. Deeggarsi kun garee dhalattoota Oromoo biyya Saawud Arabiyaa jiraataniin namoota maatii isaanii humnoota Finxaaliyyii Faannoo dhaban torbaatama ta'aniif deeggarsa taasisaniiti jirom. Maqaa garee gargaarsa Harxummaa Qorii Caffaa jedhuun ijaaramanii biyya Saawud Arabiyaa kan jiraniin guyyaa deengaddaa taasifameef jira. Namoonni sababoota adda addaan deeggarsa barbaadan hedduu waan ta'eef namoonni baay'inaan hojii deeggarsaa fi loltummaa kanarratti hirmaachuu akka qabus dhaamameeti jira. Tolee kabajamtoota daawwattoota OMN oduun ijoo guyyaa kanaaf qabanne kana gammaa daawwattaniidha. Kanatti aansuun qophiileen Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii biroo itti fufu hanga galgalaa bal'ina oduu kanaatii fi kanneen birootiin hanga walitti deebinutti turtiin turtii gaarii haa ta'u.